harka fuunee akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota TV Hararii oduu galgala kana qabannee gama keessan dhiyaanneeti jirra. Gutiinsi bishaanii hidhaa haaromsa guddichaa marsaan jalqabaa kan isaan gammachiisee ta'uu jiraattonni magaalaa Harar tokko ibsan. Ijaarsi hidhichaa hanga xumuramuttis deeggarsa barbaachisu kan taasisan ta'uu jiraattonni kunniin dubbataniiti jiran dabalata qabna. Dhagaan bu'uuraa hidha haaromsa guddichaa wayita ka'amu uummanni Itoophiyaa guutuun akka gammadan jiraattonni magaalaa Harar tokko yaadachiisan. Jiraattonni kunniin hidhichi xumuramuuf gufuuleen nu mudatan garaagaraa darbuun yeroo jalqabaaf bishaan guutamuuf gahuu isaatiin gammachuu guddaan isaanitti dhaga'amus dubbataniiti jiran. Hoogganaan Hareenii erga gara aangootti dhufe irraa jalqabee rakkooleen jiran furamuun hojiin ariifachiisaa hojjetamuun hidhichi marsaan jalqabaa bishaan guutamuu ji'a adoolessa keessa nagaan xumuramuu isaatiin miiranii dandeenya isaanitti uumuu danda'us dubbataniiti jiru. Jiraattonni magaalaa Harar naannoo Shawaabar hojjetan turtii ejensi sabquunnamtii uummata naannoo Hararii waliin taasisaniin hidhichi sadarkaa kana gahuu fi bishaan guutamuu marsaa jalqabaa kun piroojektota gurguddoo biyyattii irratti argamanis humna ofiitiin xumuruuf kaka'umsa kan itti uumee fi ofitti amantummaa keenya daran cimsaas jechuudhaan dubbataniiti jiran. በጣም እኛ ደስ ብሎናል እንዳም ጭራሽ nuti guutamuu marsaa jalqabaa hidha laga Abbaayaatiin wal qabatee hedduu gammannee jirra. Galanni Rabbiif haa ga'u jechuun barbaada. እጅግ ደስተኛ ነኝ በጣም ህይወቴ ካስደሰተኝ ነገር wanti hundarra na gammachiise inni guddaan hidhichi marsaan jalqabaa bishaaniin guutamuu isaatiin hedduu gammadeera. Wanti jaamaa ture inni amma dabreera kanarra ga'uu keenyaa fi hedduu gammannee jirra. Guutiinsa bishaanii marsaa jalqabaa hidhichaatiin wal qabatee miira addaatu nutti dhaga'ame. Kana booda maaltu uumamuu danda'a waan jedhuu fi wanta jiru hundaa'uu waliin ta'uudhaan mootummaa cinaa dhaabbannee ni hojjenna. እውነተኛውን ነገር በማየት በጣም በእጃችን ስለገባልን በጣም ደስ ብሎናል። ለመላ ኢትዮጵያ ሁላ ደስ ይበለው ብለናል። ደስ እንዳለ ደስ ይበላችሁ። መንግስታችንም በጣም እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። እግዚአብሔር ይባርክልን አብዝቶ አሁንም አብዝቶ ይባርክህ ብለናል። እናከብራለን እንወድሃለን በሉን። Hidhichi uummata Itoophiyaatiif dhimma eenyummaati kan ja'an jiraattonni fuulduraafis deeggarsa barbaachisu hunda kan taasisan ta'us eeraniiti jiran. Hidhaan laga Abbayaa marsaan jalqabaa bishaaniin guutamuun hedduu nu gammachiise. Abbaay madda misoomaa fi guddina biyya keenyaati. Abdiin keenya isa guddaadha. Kanaafuu uummanni keenyaa fi Rabbiinis nu gargaaree jira. As geenyee jirra. Kanaaf uummanni keenyas jabaatee Rabbiinis nu gargaaree as geenyee jirra. Ammas nuti wanti gara boodaatti nu deebisu tokkolleen hin jiru. Hojii galma gahinsa hunda arguu kan dandeenyu yoo lubbuun jiraannee fi fayyaa keenya yoo eegne qofa kan ja'an jiraattonni kunniin hawaasni keenya tatamsa'ina vaayirasii koronaa irraa ofii fi maatii isaanii eeguu qaban jechuunis ergaa isaanii dabarsaniiti jiran. Hojii ashaaraa magariisaa hojjetamaa jiru milkaa'aa taasisuuf hubannoo hawaasaa guddisuun barbaachisaa ta'uun eerameeti jira. Abbaan taayitaa eegumsa naannoo kan naannoo Hararii biqiloota unkuruu dhaabuu fi kunuunsuu irratti leenjii xiyyeeffatee jiraattota aanaa Hararii filaateeti jira jechuun Hamzaa Isufitu gabaasee dabalata qaba. waggaa dabre irraa jalqabee biyya keenyatti sagantaan ashaaraa magariisaa karoorfamuudhaan hojjetamaa kan jiru yoo ta'u biqiltuu biiliyoonatti lakkaa'amu dhaabuudhaan addunyaattis seenaa haaraa galmeessuu dandeetti jira. Ganna baranaatis biqiltuu biiliyoona 5 dhaabuuf hojjetamaatti jira. Lafaatiin uummataa dilli kun garuu bu'aa qabeessa akka ta'u taasisuudhaaf biqiltuun wayita dhaabamu ka'umsa isaarraa boolla sirriitti qopheessuu unkura biqiltuutii fi akkasumattis bakka biqiltuun itti dhaabamu filachuu irratti hubannoo hawaasaa cimsuun barbaachisaa ta'uun ni ibsama. Abbaan taayitaa eegumsa naannoo Hararii aanaa Hararii waliin ta'uudhaan hawaasa aanichaatiif akkaataa biqiltuun itti unkurfamu itti dhaabamuu fi kunuunsa waliigalaa irratti leenjii qopheessiti jira. Abbaa taayitaa eegumsa naannoo Harariitti abbaa adeemsa hojii eegumsa qilleensa naannoo kan ta'an Aadde Faayizaa Mahammad kaayyoon leenjii kanaa sagantaa ashaaraa magariisaa gaggeeffamaa jiru kan milkaa'e taasisuu eeruudhaan hojiin kunis bu'aa qabeessa akka ta'u hubannoo hawaasaa roga kanaan jiru cimsuu qabna jechuun dubbatan. Wayita biqiltuun dhaabamu boolla qopheessuu unkura sirriitti unkuruu fi bakka biqiltuun kun itti dhaabamus haala qilleensaa biqiltuu kanaan wajjin wal simatu filachuu irratti xiyyeeffannaan kan namuu qaba jechuunis dubbataniiti jiru. Hojiin kun kaayyoonsaa akkuma guutuu biyyatti haalli amma jiru haala ashaaraa magariisaati babal'isuu irratti gahee guddaa qaba. Leenjii tokkoffaa haala unkursa biqiltuuti.
haalli kuusa biqiltuu kun maalirraa ka'a dura sanyiirraa ka'a. Sanyiidhaaf eegumsa gahaa ta'e godhuu qabna. Sanyiin kun yoo haala gahaan qabamuu baate unkura harkachuu hin dandeenyu. Sanyiidhaaf eegumsa eega goone booda iddoo kuusa biqiltuu san yookiin narsarii qopheessina. Narsarii gisee qopheessinu haala narsariin qophaa'u jira kiraayiteriyaa san guunnee jechuudha. Dura bakka narsarii ta'u filachuu, lamada bakki san bishaan gahaa harkatamoo hin harkatu waan jiru tasadeessaa haala qilleensaa irratti hundaa'ee narsariin qophaa'a. Eega kana xumurree booda haala biyyeen narsariitti qophoitu. Biyyeen narsarii gosa sadiirraa qophaa'a. Akkuma jiratti ibsamu yaaletti harki tokko biyyee naannoo keenyatti argannu talamada ashawwaa yookiin cirracha kajennu sani kasadeessaa biyyee kompostiiti. Sadeen kana waliin laaquudhaan biyyee qopheeffannaa. Eega qopheeffannee booda madaba tolchina. Eega madaba san tolchine booda sanyii san haala gaariin qabatamte sani achirratti kursine jechuu. Eega kursine takka takka tiyuubii san keessa pilaastikii san keessatti kurfama. Takka takka immoo madabii san irratti kurfama. San booda gizee biqiltuun san dhaabamuu geesse fuudhameeti bakka itti karoorfane san geessine dhaabnaa jechuudha. Adde Faayizaan itti dabaluun akka dubbatanitti yeroo duulli ashaaraa magariisaa kun guutuu biyyatti gaggeeffamaa jiru kanatti wanti xiyyeeffannoon itti kennamuu qabu boolla biqiltuu qopheessuu irratti ta'uu eeruun boolla biqiltuu wayita qophaa'u amala biqiltuu sanaa bu'uureeffateen akkasumas jiidhinsa boolla biqiltuu sunis laalamuu qaba jechuun dubbatanitti jiru. Boolla qopheessuu kanarratti akkam goona nuti ammaan tana irra guddaan baratamee uummata keessatti boolla galgala kana qonneetuma galgala kanatti dhaabu. Garuu akkasiin takkee ta'uu qabu. Dura boolla ni qopheessina. Boolli sanis haalli itti qophaa'u haala biqiltuu saniitiin. Biqiltuun guddoo yoo taate qaceellootti biraanchii hedduu qabuu fi hedduu bal'atu yoo ta'e boolla gad fageessinee qonna talamada ammas addaan fageessinee qotuu qabna. Boolla qonne gizee qonne gusuma itti dhaboo osoo hin taane boolli san bishaan dhuguu qaba. Guyyaan qatee takkaaf bishaan eega dhugee booda biqiltuun san irra dhaabamuu qaba jechuudha. Qindeessaan seektara qonnaa aanaa Erer obbo Kadir Abdii gama isaaniitiin aanaan Erer akkuma lafa galaanaa qabaatuun yeroo garaagaraatti galaanaan miidhamaa kan ture ta'uu eeruun balaa jijjiirama qilleensaa waliin wal qabatee dhufu kana ittisuuf gaarreen biqiltuudhaan uffisuu fi akkasumas biqiltuu kunuunsuu irratti leenjiin kun murteessaadha jechuun ibsan. Wanni addunyaa qoraa jiru ni beekama jechuudha. Jijjiiramni qilleensaa addunyaa irratti rakkoo gurguddaa geessisaa jira. Gamtaa Awurooppaa irraa deeggarsi nu kennameen jijjiirama qilleensaa kana irratti namni qe'eesaa irratti naannoo isaa kunuunsee uumama akka kunuunsa biyyee fi bishaanii akkasumatti kunuunsa bosonaa kana irratti hubannoo argatee gaafa ati carraa qabdu bosona yoo mancaafte gaafa ishee eeggattee bosonnis dalagee mancaafti jechuudha. Dhalli isaanii akka hin mancaaneef naannoo isaanii kunuunsuu akka qaban seensii abbummaa yookaan mira abbummaa keessatti uumuudhaan naannoo isaanii akka kunuunsan qabeenya uumamaa kunuunsa irratti jechuudha. Xiyyeeffannaan isaa guddaan. Arkitanitti teessumti lafa Erer lowlaandiidha. Lafa gattaa jechuudha. Kanaaf gaaraan marfamtee jirti. Yeroo roobni roobu gaara kana hundarraa bishaantu bu'a jechuudha. Bishaan kun dhiqama biyyee adda addaa fidaa yeroo lagatti bu'u. Amma akkuma turee fuqaaftetti naannoo saamtee hajaamu sanitti waggaa lama yeroo ga'u galaanni yeroo adda addaa dhufuudhaan maasii qonnaan bulaa akkasumatti hambaa muduraa adda addaa balleessaa ture jechuudha. Kanaan manni mariilleen koreen mana marii dhuftee nu laaltee bifa saniin naannoo sanirratti furmaata yeroo gabaabaatii fi furmaata yeroo dheeraa waan jiru adda baafnee jirra. Furmaanni yeroo gabaabaa misooma naannoo sanii keessattuu bafarzoonii laga lameen afaan muka qaarkaa jedhamu tokko jira. Muka san akka gobeensaati biyyee tana jabeessee qaba jechuudha. Kanaaf binifishariin qonnaan bulaan naannoo bafarzoonii san jiran bishaan lafa isaanii deddeebiin miidhaa jiru kana muka san fakkeenyaaf osoo ganni hin dhufne yoo kan dhaabbatu ta'ee kunuunfame lagaafaa waan ta'eef bahuu ni danda'a. Yeroo guddachaa deemuun dhiqama biyyee kana hambisuu danda'a jechuudha. Kan biraa gaarran irratti
bishaan qoftiin akka gabbu biyya kan dhiine godhuudhaaf gaarri kunuunfamuu qaba jechuudha. Qabeenya uumamaatiin uffifamuu qaba. Kanaafis akka aanaa keenyaatti saayitii 8 adda baafnee waardiyaa 2 itti goone qabeenya uumamaa kana kunuunsuu irratti xiyyeeffannaa addaatiin itti deemaa jirra. Sirna ashaaraa magariisaa muummeen ministeera keenya kabajamoo Dr. Abiy Ahmed gakkannan sambuura godhachuudhaan biqiltuu gaaraa 450 dhaabnee jirra jechuudha bara kana. Biyyoonni diinagdeedhaan guddatan sadarkaa diinagdeedhaan irra ga'an kan dhaqqabuu danda'an qabeenya uumamaa sirriitti kunuunsuudhaan itti fayyadamuu waan danda'aniif nutis qabeenya uumamaa keenya sirriitti eeggachuudhaan itti fayyadamuu qabna jechuunis dubbataniiti jiru. Qabeenyi uumamaa kan nama dhuunfaa kan garee takkaa yookaan seektara takkaa osoo hin ta'in qabeenya walooti. Addunyaan bosona Biraazil jiruun har'a arganaa jira. Afrikaan Awurooppaan jechuu kanaaf qabeenya uumamaa kunuunsuun akka riisoorsii tokkooti. Kaarban tireeding ijaanii biyyoota adda addaa keessatti bosona kunuunsuu qofaaf warra doolaara fudhatantu jira. Fakkeenyaaf Itoophiyaa keessa gara Dabuub kana yoo deemte Boongaa maal qabeenya uumamaa kana kunuunsuudhaan piroojeektii adda addaa Red Plus maal waan itti harkatantu jira jechuudha. Kanaaf qabeenya uumamaa naannoo keenya yoo kunuunsinu taate riisoorsiitti jijjiiruu waan dandeenyuuf qabeenyatti jijjiiruu waan dandeenyuuf xiyyeeffannaa kenninee waan vaaliyuu ilmoo teenyaa kenninu mukaa kennu akka carraa biyya Kooriyaa deemee ilaaleen ture ilaalchi isaan qabeenya uumamaatii qabanii fi ilaalchi isaan qabeenya isaanii ilmaan isaaniitii qaban woo wal qixxaate malee irraa gadi hin ta'u. Biyyi isaanii akkuma seenaarra beekamutti biyya uumamaa takka hin qabne biyya Jaapaaniin kolooneeffamtee hiyyummaa jabaa keessa turte har'a biyyoota taayigar ikoonomii jedhaman biyyoota gurguddoo addunyaa san keessatti 5ffaa moo 4ffaarra jirti jechuudha. Kanaaf yoo dalagan yoo mudhii hidhatanii carraaqan hiyyummaan namarra bubbulu hin jiru. Dalaguu dhabaatu hiyyummaa nama fida. Kanaaf qabeenya uumamaa kunuunsuun wanni hundi qabeenya uumamaa keessa jira. Mukni manaan jaarru qabeenya uumamaati. Sochiin nama lafarra jiru kun hundi qabeenya uumamaatiin walitti hidhaadha jechuudha. Akkasitti beeknee muka dhaabne kunuunsinee ashaaraa magariisaa goone kanallee dhaabnee galuu osoo hin ta'in kunuunsaa maalirra akka jiru ilaala. Bifa sanii yoo itti deemne biyya teenya kavareejii bosonaa yeroo gabaabaa keessatti bakka yaadameen ga'uu dandeenya yaadachuun qaba. Namoonni leenjii fudhatan gama isaaniitiin leenjiin akkanaa kun hojii hojjetamaa jiru bu'aa qabeessa kan taasisu jechuudhaan fuulduratti leenjiin hojiidhaan agarsiisu waliin akka kennamuu qabu eeraniiti jiru. Sagantaa ashaaraa magariisaa yeroo ammaatti biyya keenyatti duula bal'aadhaan gaggeeffamaa jiru kana keessatti biqiltuu sirriitti dhaabuu dandeenyaan rakkoolee jijjiirama qilleensaatiin dhufan ittisuu bira kutee dinagdeedhaanis guddachuun qabeenya bosonaa biyya keenya bakka dur jirutti deebisuu ni dandeenya jechuunis dhaamaniiti jiru. Weerara vaayirasii koronaa ittisuu fi to'achuudhaaf labsii qajeelfamootaa fi dambiiwwan bahan konkolaachistoota hojiirra hin oolchine irratti tarkaanfii fudhachuu kan itti fufu ta'u biiroon geejjibaa fi misooma daandii naannoo Hararii beeksiseeti jira. Biirichi labsii yeroo hatattamaa vaayirasii COVID-19 ittisuuf ba'e hojiirra oolchuu ilaalchisee qooda fudhattoota waliin marii gaggeesseeti jira jechuun Adaana Taaddasaatu gabaasee bal'ina isaa Alam Gammachuu akka itti aanutti isiniif dhiyeessiti. Tatamsa'ina weerara vaayirasii koronaa ittisuuf guutuu biyyattiitti dambiilee fi qajeelfamoonni garaagaraa ba'anii hojiirra oolaa jiraachuun kan yaadatamudha. Kanneen keessaa haala sochii hawaasaa duraan baratamerraa jijjiiruuf karoorfamee haala tiraafikaa irrattis hojjetamaa jira. Biiroon misooma daandii fi geejjibaa naannoo Hararii qajeelfamoota baasee irratti qooda fudhattoota waliin marii gaggeessee jira. Haalli raawwii qajeelfamoota bahanii gama hawaasaa fi konkolaachistootanis hanqinni jiraachuu waltajjichaan beekuun danda'amee jira. Dhimmoota ijoo waltajjicha irratti ka'an keessaa dhimmi buufata konkolaataas xiyyeeffannoon kennamuu fi akka qabu dhaamamee jira. Qajeelfamoonni fi dambiileen ba'an konkolaachistootni yommuu seera cabsanitti hojiin seera kabachiisuu kan seera kabachiistotaa qofa osoo hin taane kan hawaasa hundaa ta'utu himame. Haalli sochii naannoo Shawaa bar jiru murtoon kennamuu fi akka qabu kan himan hirmaattonni waltajjichaa yeroo kanatti sochiin walirraa fageenya hin eegganne sodaan itti uumee jedhanii jiru. Gaafilee waltajjicha irratti ka'aniif itti aanaan itti gaafatamaa biiroo misooma daandii fi geejjibaa naannoo Hararii obbo Abdii Muhammad Limaa deebisaa laatanii jiru. Konkolaachistoota dabareen ala hojjetan irratti
tarkaanfii fudhachuuf kutaan hawaasaa kamiyyuu hirmaachuu akka qabu obbo Abdiin himanii jiru. Gaafilee waltajjii irratti ka'an keessaa dhimmi buufata konkolaataa isa tokko yoo ta'u, buufaticha sirreessuuf hojiin iddoo filachuu gaggeeffamaa jiraachuu waltajjii baranaatiinis himamee jira. Tajaajilli humna ibsaa naannoo Hararii tajaajila humna ibsaa Itoophiyaa damee Direedawaa jala bahee of danda'uun erga dhaabbatee booda komiiwwan kanaan dura jiraattota naannichaatiin irra deddeebiin kaafamaa turan furuuf hojjechaa jiraachuu ibseeti jira. Dhaabbatichi komii jiraattonni kanaan dura kaasaa turan furuu fi maqaa gaarii hin taane kan ammaan dura dhaabbatichi qabaachaa ture haaromsuuf hojjechaa jiraachuu beeksisee jira jechuun Faamii Ziyaadituu gabaasee bal'ina isaa akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Dhaabbilee mootummaa uummanni homii cimaa irratti kaasan keessaa dhaabbanni humna ibsaa isa tokko. Jiraattonni naannoo Harar ifaa dhabuudhaan ciccituu ifaatii fi kafaltii hisaabaa alaatiin rakkachaa akka jiran ni himu. Hoggayyuu yaanni dhiyaachaatii jira. Irratti hojjechaatii jirra jaan isaanis garuu wanni sirraa'e hin jiru. Baratama torbee kan keessatti wanti naqonname maali? Namticha waan hin jirre kan qoxaaree jiru lakkoofsa biraati 90 70 dhufe jaaniiti bilbilan. Oggaachi deemee dubbisu 1000 ammas qoxaaree kaasee oggaa fotootti geessu qarshii 94 kafalchiisee jechuudha. Tajaajilli humna ibsaa homii hawaasni isaan irratti kaasu keessaa homiiwwan naamusaa fi malaammaltummaa ciccituu ifaa dhabuu kafaltii fi rakkoolee suphaa wajjin wal qabatan adda baafatanii irratti hojjechaa jiraachuu hojii gaggeessaan tajaajila humna ibsaa naannoo Hararii Injiinar Fariid Abdusalaam himanii jiru. Dhaabbanni kun eega of danda'ee hundaa'ee booda hojjettoota qacarachuu, meeshaalee suphaa fi hojiilee garagaraatiif barbaachisan bitachuu fi murteewwan adda addaa dhuunfaa isaaniitiin raawwachuu akka danda'an himanii jiddugalli tajaajila maamiltootaa duraan 3 ture gara 7tti guddachuu himanii jiru. Duraan danqaa cimaa itti tahee kan ture bittaa fi suphaan tiraansfoormaraa furame ofii isaaniitiin bittaa fi suphaa gaggeessuu waan danda'aniif gaafii fi homii namoota 500 yeroo dheeraadhaaf walitti kuufamee tureef deebii laachuun danda'amuu himanii jiran. Rakkoo adda ciccituu ifaa guutuutti ni fura kan jedhame piroojeektiin magaalota 6 akka biyyaatti hojiirra yeroo oolu mukkeen tirikaa konkiriititti waan jijjiiramaniif rakkoon adda ciccituu ifaa guutuutti ni furama jedhan. Homiin uummanni dhaabbata humna ibsaa irratti kaasan inni biroo rakkoo naamusaa fi malaammaltummaa wajjin wal qabatudha. Dhaabbanni isaanii rakkoo naamusaa fi malaammaltummaa wajjin wal qabatu adda baafachuudhaan irratti hojjechaa jiraachuu isaanii kan nutti himan dhaabbatichatti itti gaafatamaa kutaa naamusaa fi farra malaammaltummaa kan ta'an obbo Habtaamuu Raggaasaati. Bara 2012tti komiiwwanii fi eeriinsi garagaraa 150 uummatarraa isaan gahee hojjettoota hojmaata malaammaltummaatiin himataman 10 irratti tarkaanfii fudhachuu isaanii itti gaafatamaan kun himanii jiran. Tarkaanfiin kun maqaa badaa dhaabbanni isaanii uummata biratti ittiin beekamuun wajjin wal bira qabamee yoo laalamu gaxaanaa ta'uu himanii hojjettoota barsiisuu irratti xiyyeeffatanii hojjechaa jiraachuus eeranii jiru. ከአሁን በፊት የነበረው ስማችንን ለመቀየር ተቋማችን amma dura dhaabbanni keenya maqaan qabaachaa ture gaariin turre malaammaltummaa sarara diimaa jennee irratti hojjechaa jirra. Bu'uuruma kanaan hojjettoota keenya kan rakkoo qaban adda baasnee tarkaanfii irratti fudhatamaa jira. Gaafii uummataa yerootti deebisuu fi suphaa elektirikaa hatattamaan gaggeessuun akka danda'amuuf jiddugalli suphaa hatattamaatii fi yaada uummataa keessummeessuu sadarkaa ammayyaawaa ta'een magaalaa Harar Shawaa Barriitti hojjetamaa jiraachuu kan nutti himan ammoo Daayireektara Kominikeeshinii dhaabbatichaa kan ta'an obbo Sintaayyuu Ayyalaati. Homii fi gaafii uummataa yeroo dheeraadhaaf ka'aa turaniif furmaata kan ta'u sooftiweera haaree kalaqanii hojiirra oolchuudhaaf hojjechaa jiraachuu isaaniitii fi sooftiweerri kun tajaajilamtoonni iddoo jiranii ifaa argachuudhaaf galmaa'uu homii dhiyeeffachuu fi tajaajila garagaraa akka argachuu danda'aniif kan gargaaru akka ta'e itti gaafatamaan kutaa to'annoo fi hooggansa ifaa obbo Kidaanee Gabrahiwoot nutti himanii jiru. Damee keenyatti kanaan dura komiiwwan hedduutu galmaa ture. Komii kanaan furuu fi karaa hedduun itti deemaatii jira. Kanneen keessaa komii kanaaf furmaatanii ta'a kan jenne sooftiweeriin kalaqamee kanaanis komii maamiltoota keenya yoo galmaa'e eessa uteenyee ilaallee furuu kan itti dandeenyudha. Tajaajilli humna ibsaa naannoo Hararii
hanga ammaatti maamiltoota 35,000 kan qabu yoo ta'u bara 2025tti hawaasa naannichaa guutuutti fayyadamoo elektirikaa taasisuudhaaf hojjechaa argama. kabajamtoota daawwattoota TV Hararii oduun galgala kanaaf sagantaa afaan Oromoo irraa walitti qindeeffannee kanuma oduu waliin isaan Tatannaa Tasfaayitiin ture qophiileen TV Harar kanneen hafanitti fufanii turtii gaarii halkan gaarii.